Adaadoo koo akkam ta'e laataa ayixee ilaaltee gammachuun maal fakkaataa jettee giiftiin gaafatte. Adaadoonis akkam homaa miti ofii keetiin jajjabaadhu jechuudhaan deebisteef. Isheenis Adaadoonis doktoroonni haala gaariidhaan kunuunsaa jiru. Akkamitti ilaalcha gaarii argachaa jiru. Silazii atis kanaafuu jajjabaadhu jechuudhaan itti dubbatte. Gammachuunis kidoo koo maaf gattee dhuftee jedhee jaalalleesaa gaafate. Jaalalleenis kidoon hin oofti ati akkamii mee maal fakkaata maal siin jedhanii doktoroonni jettee abbaa manaashii wayinis jaalalleeshii gaafatte. Kidoon hin oofti mee ati jajjabaadhu jedhee yeroo ishiin gaafattutti homaa hin jedhu doktoroonni guyyaa boruu hin baatanaan jedhanii dhukkubni kootis homaa hin jedhu amma naaf wayya jedhee deebiseef. Yeroo kanatti isheenis daa'ima isaa wayin kidoo qabattee gara mana yaalaa dhufte. Adaadoonis mucaan keessan baay'ee bareedaa jedhee itti dubbate. Gammachuunis mee eenyu fakkaata jettu mucaan kun jedhee gaafate. Adaadaan obboleettiin gammachuutis ana fakkaatti jettee dubbatte. Hawwiinis ani kana dhibu gisee dhufaa, gisee cineessuu, gisee wantoota akkasii kana homtuu nama gargaaru hin jiru. Erga daa'imni argatame booda eenyu fakkaatti jedhu firootan hunduu tasabaasabee nama ajaa'ibaa jedhanii itti dubbatte. Yeroo sanitti isheenis baay'ee tokko waan gammaddeef harmeenis wanti hunduu galata isaa wanti hunduu darbee guyyaa kanaa walitti dhufuun keenya fi galata waaqa jettee waaqa ofii gaggeeffatte. Gammachuunis gara manaa yeroo deemutti harmeen isaa mana jettee mucaa kan koo garoo kanaa fi baay'ee tokko kanan gammadee bu'aa ba'ii sun hunduu darbee har'a mana keetitti argamtee jettee gammachuu teechiste. Innis cal jedhee homaa hin jedhu jedhee gammade. Innis bu'aa ba'ii hunda keessa darbee waan ta'e hawwiin maal taatee jedhee gaafate. Innis maal taatee jedhee yeroo gaafatanitti gammachuunis homaa hin taane sababbii eenyutiin akkam boota kana ciisu wallaaltaniiti jedhee gaafate. Waa biraa yaadu isitii of dhaggeeffadhu jettee harmeen deebiste. Wanti hunduun darba wanti san hundaa waaqayyoo keessa waan nu dabarsee mucaa kana dabarsitee waan hundaa irraanfadhu of dhaggeeffadhu jechuudhaan deebii deebisteef. Inni siinan hunduu waan isiin nurratti raawwatee fi hundumaa akkanumatti hafuu qaba jechuudhaan firoomsaan harmeetti dubbate. Harmeenis firoomsaa yaada akkasii hin kaasine. Maal taate atis jettee jaalalleen gammachuu dubbatte. Firoon konkoo laali ati kan xinnee itti yaaduu qabdu waa fayyaa keetitti dursa ati fayyuu qabda. Fayyuu keetii fi yaadni keetis sammuun keetis xinneeffannoo qabaachuu qaba. Hojjettoonni mana warra harmee baga nagaan dhuftanii dadhabdanii miti amma nyaanni isiniif qophoochuu qaba jechuudhaan firoonis nyaata ati ganama fiddee dhufte hunduu nyaanne jirra amma mee taa'itii waliin haasa'uu qaba jechuudhaan firoon itti dubbate. Harmeenis jaalallee firootis firoo koo ati kana hundaa ati hin beekta gaaga'oo wanna hundayyuu waan akka muddatu hin beekta ture garuu moo firoo koo amma irra deebinee wanna kana yaadu hin barbaachisaa ati koo har'a abbaa ilmaati wanti hundumtuu yeroo isaatti deebii argata amma garuu otoo fayyaa kee iddoo ittiin deebi'in ati deebii namaaf kennuudhaaf gadoo nama baachuudhaaf as ciistee yaaduun hin barbaachisu dhukkuba biraati. Kanaafiyyuu ati ragagga'e obboleettiin isaatis firoo meeluun dhugaa siin jetta ani obboleettiin qabu keessaa isa tokkicha deebistee gadoon biraa keessaa nun galchin maaloo firoo koo jette. Firoonis tizitaa maal warqii harkaa qabanii akka meetiitii
ilaalama jedhanii. Kanaafiyyuu qabeenya koo isa dhuunfaa hanga na harka jirutti qabachuu. Kanoo ana harka jiru qabuudhaaf olii gadi fiigaa tura. Garuu moo inni badii koo akka ta'e natti himee jira. Yaa naatii jechuudhaan itti dubbate. Tisitaa yeroo moonetii uffata miicitee itti kennite innis harkaa darbee raawwateeti. Ati mana kana keessa jiraachaa jirta? Fedhii koo maleedha. Namni amma nama jaalatu nama jibba. Inni kunimmoo faallaa isaati. Amma si jaallee hundayyuun si jibbe. Kanaafiyyuu ija kootiin si arguu hin barbaadu. Jecha jedhu hundumaa tisitaasaa qabate. Harmeen isaatis firuun gisee inni jecha kana itti kennu waan itti aartee fi dabdaabbee wayis xaalayaa barreessitee fi ani akka isa gatee deemte seenaa wanti hunduu ati naa waliin dabarsite. Kanaafiyyuu bakka ati na argitetti bakka ani si arguu hin dandeenyetti waan nan deemeef akka nan barbaanne jecha jedhu xaalayaa barreessitee fi lafa gootee deemte. Isa kana hunda gaafa yaadatu warqiin harkaa qabanii hanga meetii wanna ofii nama cinaa jiru gatanii hanga wanta biraa barbaaduu hin barbaachisne akka jedhu hubate. Yoo yaa harka fuune jaalatamtoota kabajamtoota maamila chaanalii keenya jalatti argamtan nagaan Kiristoos isin haa baay'atu. Mana kana haaraa taatan laayik sheer gochuudhaan hanga na bukkee taatan kabajaan isin gaafadha. Viidiyoo kan koomoo hanga dhumaa na ilaaluudhaan laayik gootanii ni jajjabeessatan abdii isinirraa qabaa. Viidiyoo na waliin ta'a. Wanta hundaa ta'uu kee beekee jira. Mootan jaalallee kee isa duraa ta'uu ishee daa'imni nuutinis akka kee ta'e beekee jira. Ammaan jammartee daa'imni keetis kaffa'ee jechuudha. Anis miidhameen jira. Maaloo yeroo tokko moonetis gatii kaffalteefis bara jireenya kootii hafi jaalala dhugaa kenneefi madda gammachuu madda jaalalaa ishii haftee akkan ishii jireenya ishii hafee gammaddu taasisuu gaarummaadhaan dabarsitu taasisuun qaba. Jecha isa kana yeroo yaadatutti of cinaa bukkee ishee ilaalee maaf gatti na ilaalte? Maafi gadoonii ani caalaa waan na buusee tokkoyyuu hin qabu jechuudhaan itti dubbate. Harmeenis bu'aasaa argeera. Obboleessa kootillee abii ijoollee rakkina keessa isaan guddisiifree karaa isaan irra deeman gadoo baachuu jecha tokko bu'aa naaf hin godhanne. Miidhaa malee tokkollee homarra nagarre. Garuu yaa ta'u malee isa keessa na dabarse waaqayyo isa kana na agarsiisa. Ati mooyyuu wanta biraa hin dabarsin. Wanta hunda si keessatti dabarsee daa'ima sii kenne, ilmoo sii kennee jira. Kanaafiyyuu ijoollee koo adaraa keessan namni na arge hunduu narraa barachuu danda'an jedha. Maaloo lammata dubbimaa gadoo lammata akka hin kaasne lammatan isin kadhadha jettee aamsa kenniteef. Gadoonis waaqayyoo wanta hunda nama oolcha. Wanta hunda na dabarsee jira. Anka namaatti duuntani hanga rabbiitiin obsaanis wanna xiqqoo dabarsu. Obsaan aanna dhuga akkuma jedhe Oromoon gadoon na miidha. Gadoon jireenya booressa. Gadoon jireenya balleessa. Gadoon uumaa walitti nama buusa. Obsi jirtuu furtuu hundaati. Anis obsaan dubbii kana gara tokkotti gudoonsuun narra jira jechuudhaan gammachuun aamsa kana harmee isaatiif deebise. Harmeen isaatis eeyyeen mucaa koo yaadni kee sirriidha. Kanaafiyyuu walitti bu'iinsi hoomayyuu hin fidu. Qiimiinis hoomayyuu hin fidu. Kanaafuu kallaafii kallachuutti kenninee jaarsi biyyaa aadaan Oromoo akka itti rakkatu isaaniif kennina. Kana ati garuu gammachuu koo
mucaa koo kanas siin jedhu keessa hanga ati gadoo akka hin barbaanne. Gadoon waan hin taanee fi gocha hin taane nama hojjisiisa. Kanaafuu yaada gadoo jedhu of keessatti akka yaada kee keessa akka hin seensisne jettee dhaamsa gammachuu dabarsite. Gammachuunis amma koo homaa hin barbaadu harmee koo, anis wanna mala gamnaatiin sirnoota gamnaatiin jiraachuun barbaada jedhee dhaamsa dabarseef. Maanguddoonis jecha harmeen ishii gara maanguddoo Oromootiin itti deemna haala seera Oromootiin jedhee waan ta'eef maanguddoo gara maanguddoo deema. Maanguddoon maaltu gara keenya si fide jedhanii gaafii gaafate. Himatamaanis akkas jedhee dubbate. Oromoonis sirna gadaa qaba, aadaadhaan bula. Kanaafuu dubbii kana maanguddoon akka nu ilaalu barbaanne jedhee dubbate. Kun hunduu hanqabattee dhufte maatii keeti jedhee gaafate. Maal inni sababbiin keetis jedhee gaafate. Bakka hojii kootii dhufee rasaa sanatti baafatee ba'aa fi gala koo qophii nani qopheeffadhetti haala nanii fi wanna nu qopheeffanne aadaa Oromootiin waan nyaata keenyallee nu jala miidhaa irraan ga'e hanga nu warreen nutti nagee rasaa sanatti baafate. Kanaafiyyuu aadaa Oromoo fi kallaa fi kallacha ምንድነው እናንተ akkasiimitiire qaaquu fi qallacha qaaquu fi qallachaan hanga naa ilaalamuun barbaade jedhee dubbate. Eshi isaan innis dhufne mee ati kaa achi turiitii isaan warri garee lammaffaa gara keenya dhufanii maalidhaan akka walitti buutan yaa dubbatan jedhee waammate. Innis maal taate akkamitti gocha kana raawwatte jedhee waa inni himate maanguddoon gaafate. Eeyyeen jaalallee kan koo ani jaaladhu waan irraa fudhatee fi kanaafuu dhiibbaa inni sanarraan ga'ee fi bakka hojii isaa deemee rasaasan hawuun kan koo sirriidha jedhee maanguddootti himate. Innillee akkan hin duunetti akkan hin jiraannetti waan hiriyoota isaa natti bitee na dabadabsiisee fi na reebsisee fi anis gocha kana gochuun koo sirruma jaalallee kootis isa narraa fudhatee jedhe. Kallachi sunis akkamitti warqiin harkaa qabanii sibiila akkuma jedhani.